Amantiin keenya waaqayyooti kana nama godhata. Malee baay'inaan nama miti, kenneen nama miti. Lafa siin lamaaf sadii taatanii maqaa kootii walitti qabamanii tan achi gidduutti nan argamaa kan jedhe waaqayyo waan ta'eef waaqayyo jaalalaan tokkummaadhaan gara amantii guutuu nurraa barbaada malee waaqayyo baay'ee nama miti. Haaleluyyaa. Kanaaf waaqayyo wajjin qabamee itti keessa waaqayyo kan qabu durbee keessa gaarii ture jedhee kan amanaa. Gargira afnee hundumti keenya kanatti babbareedee rakkisneerra waaqayyo maqaan isaa eebbifamu. Waaqayyo sana gargaaree kana warri ta'an dandeenye irratti hojjenneetu